Ummatni naannoo Sidaamaa raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan biyya baraaruudhaaf qophii ta'uusaa hiriira bahuudhaan ibseera. Miidiyaaleen warra lixaa tokko tokko odeeffannoo sobaa tamsaasuudhaan maallaqa akka ittiin argatan gaazexeessonnii fi ogeessonni miidiyaalee addunyaa saaxilan. Qormaatni biyyaalessaa kutaa 12ffaan kan bara 2013 sababa garaagaraatiin osoo hin kennamin fi sadarkaa biyyaalessaatti kennamuu eegaleera. Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu TV Afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kana qabannee dhiyaanneerra. Olaanaa Yaaddeessaa oduuwwan sa'aatii kana dursuudhaan si wajjin turti taasisa. ጦርነት ምንድነው? የፖለቲካ ፍላጎት የመጨረሻው መጫኛ የመጨረሻው ፍላጎት ማሳኪያ መንገድ ነው። ያሁኑ ኢትዮጵያ የትናንትናውን ቲፒኤልኤፍ ሳይሆን የዘመነውን ቲፒኤልኤፍ ለመሸከም ጫንቃው አይችልም። አሁን ማሸነፍ መሸነፍ ሳይሆን የፖለቲካል እኩይ ዓላማው የሚሳካበት ጭላንጭል መንገድ እንኳን የለም። ተቀይሯል የኢትዮጵያ አውድ። በእያንዳንዳችን መስዋዕትነት ላይ በእያንዳንዳችን ጥረትና ትጋት ላይ ኢትዮጵያ አሸንፋ ትቀጥላለች። Jabaadhaan onnee cimaan afuran injifannoo fi ariitiidhaan fuulduratti adeemuun injifannoo Itoophiyaan mirkaneessinaa jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa karaa fuula Feesbuukii isaaniitiin dabarsaniin yeroo itti jeeqamnutti osoo hin jeeqamin bira darbuun mallattoo cimina biyyaalessaatii jedhaniiru. Kallattiiwwan hedduun qormaata irra jirraa kan jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ciminni keenya qormaata kana ittiin darbinu ammoo fedhii waloo imala egelee dhugoomsuudhaaf qabnurraa kan maddu ta'uudha jedhani. Kan gara duubaan warkisu nutti baay'atus irree jabaa qalbii cimaa fi hafuura injifannoof gara fuulduraa deemuun mo'achuu Itoophiyaa ni ifoomsina jedhaniiru. Kabaja Itoophiyaa eegsisuu fi diinota keenya barbadeessuudhaaf tokkummaan kaanee duluudhaaf uummanni Sidaamaa qophaa'eera jedhan Pireezidaantiin mootummaa naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Ledamoo. Hiriirri gara shororkeessaa buutiif shananii balaaleffatu istaadiyeemii Hawaasaatti gaggeeffamee jira. Taaddasee Tarrafa. Hiriirri balaaleffannaa garee shororkeessaa Bilisa Baasaa uummata Tigraay fi shanee irratti xiyyeeffate uummata naannoo Sidaamaatiin istaadiyeemii Idil-Addunyaa Hawaasaatti gaggeeffameera. Hiriira kanarratti jiraattonni bulchiinsa magaalaa Hawaasaa fi naannoo Sidaamaa kan argaman yoo ta'u waraanni gareen shororkeessaa adda Bilisa Baasaa uummata Tigraay karaa adda waraanaa garagaraa naannoo Amaaraa fi Affaar irratti bane waraanichi kan uummata naannoo Amaaraa fi Affaar qofa osoo hin taane jiraachuu fi jiraachuu dhabuu lammiilee Itoophiyaa hundaati jedhan saganticha irratti kan argaman Pireezidaantiin mootummaa naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Ledamoo. Kanaafis uummanni Sidaamaa duula akka biyyaatti labsame kanatti ifatti makamuusaa sagantaan har'aatiin eegalamuusaa himanii jiru. የሲዳማ ክልል ህዝብና ነዋሪዎቿ በዚህ ሳምንት ሲመክሩበት የቆየውን የህዝባዊ የትግል ማዕበል uummanni fi jiraattonni naannoo Sidaamaa tibbana kan irratti mari'ataa turre duula qabsoo uummata geggeessu ture. Haala kanaan sagantaa keenya eegallee hidhachiisuudhaan gara qabsootti duuluu qabna. Leenjii kana kan fudhannes kan hin fudhannes leenjisuun gara adda waraanaatti duuluu qabna. Raayyaa ittisa biyyaa keenya cinaa dhaabbachuu qabna. Juuntaa achumatti awwaaluu qabna. Pireezidaantiin naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Ledamoo itti dabaluudhaan Itoophiyaa boqonnaa haaraatti ceessuudhaaf lammiileen Itoophiyaa hundi deeggarsa isaa cimsee itti fufuu akka qabu waamicha dabarsaniiru. ውድ ኢትዮጵያውያን ድላችን በእጃችን ነው ያለው። Uummata jaallatamoo Itoophiyaanota injifannoon harka keenya jira. Injifannoo keenya kan mirkaneeffannu kutannoo keenyaadha. Hidhannee ka'uu keenyatu mirkaneessa humna qabnu. Uummanni Itoophiyaa tokkummaan itti duuluu qabna. Adda waraanotaa lolli nutti banametti duuli. Humna kee bobbaasi. Yeroo kana Itoophiyaan ol jettee mul'atti.
Humni shanee gaggeessituudha malee yaada mataasaa kan uummata amansiisu kan qabu miti kan jedhan pirezidaantiin naannoo Sidaamaa obbo Dastaan garee kana balleessuuf uummanni Sidaamaa uummata Oromoo waliin waan barbaachisu hundaan ni tumsaa jedhan. የሸኔ ዓላማ ሸኔ እንጂ ገዢ አይደለም. Kaayyoon shanee TPLF gaggeessuuf malee ofiif yaada qabatee bulchuufi miti. Kaayyoon wayyaanee bara 1983 loltoota abaa'oo kaampii galchuun duubaan itti cufee akkuma isaan ajjeese isaan bittinneesse biyyaa ari'esan ummata Oromoos rakkoof akka saaxile sana ammas ummata Kamisee irratti raawwachaa jira. Kanaafuu shanees ta'ee TPLF gahe jechuu qabna. Nutis ummata Oromoo cinaa jirra. Hiriira kanarratti kan argaman jiraattonni naannoo Sidaamaa waamicha dhiyaate fudhatanii kan duulan ta'uu dubbatanii jiru. አንድ ሰው የሚኖረው በመሬት ላይ ነው። አንድ ሰው የሚኖረው በሀገር ላይ ነው። namni tokko kan jiraatu lafarradha. Namni tokko kan jiraatu biyya sarradha. Asii deemnee Ameerikaa jiraachuu dandeenya hin dandeenye. Biyya ofiirra dhaabbatee jiraachuu qaba. Eenyuyyuu qoosaan hin jiru. Biyya keenyaaf ni dulla. Qophiidha. ብሔር ብሔረሰብ ልዩነት ሳይኖር በአንድነት ሆነን sabaaf sabalammoota osoo hin jenne tokkummaan injifannee yeroo gabaabaatti ofirraa deebisuu qabna. Fedhii garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay galmaan ga'uuf dhiibbaa hin mallee Itoophiyaa irraan gahaa kan jiran biyyoonni lixaa gocha isaanii irraa akka of qusatanis hirmaattonni hiriiricha irratti argaman gaafataniiru. Oduu hiriiraa kan biraatiin godina Baalee Bahaatti jiraattonni magaalaa Gindheerii fi naannawa ishee biyya diigumsa irraa baraaruudhaaf waamicha mootummaan taasise fudhachuudhaan hanga wareegama lubbuutti kaffaluuf qophii ta'uu isaanii himani. Godinichatti hiriirri balaaleffannaa murna shororkeessaa TPLF fi shanees gaggeeffameera. Gabaasni kan tajaajila oduu Itoophiyaa damee Baaleetti hawwii taafese akka nutti qindeessite. Jiraattonni godina Baalee Bahaa fi naannawaa ishee murnii shororkeessaa abuutii fi shaneen imala jijjiiramaa Itoophiyaa gufachiisuuf shira raawwachaa jiran balaaleffachuu fi deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf qaban agarsiisuuf magaalaa Gindheeritti hiriira bahaniiru. Hirmaattonni hiriirichaa kunneen dhaadannoowwan garaagaraa dhageessaniiru. Duulli birmadummaa biyyaa eegsisuu milkiin akka xumuramuuf raayyaa ittisa biyyaa cina kan dhaabbatan ta'us himaniiru. Diina keenya barbadeessuuf danii aga jaha taanee naannoo keenya aga saa jaha aga torba eegaa jirra. Jaarraa kana wanni nu baase juuntaa balaaleffachuudhaaf baane. Juuntaa biyya teenya diiguudhaaf deemu kaleessa qaama itti hidhamnee jirra. Dhiiga keenya kenninee jirra. Har'allee juuntaa barbadeessuudhaaf qophoodha. Qeerroon keenya bakka jiru kakalee juuntaa cabsaa ture. Har'allee juuntaa cabsuudhaaf qopheeffannee jirra. Raayyaa ittisa biyyaa keenya cinaa dhaabbachuudhaaf eenyuyyuu duubatti nu hin deebisu. Lubbuu teenyatu murama malee. Hiriiricha irratti kan argaman abbaan gadaa Sikkoo Mandoo Aliyyi Surur uummanni Oromoo fi sabaa fi sablammoonni biyyattii waliin ta'uun jijjiirama wareegama qaaliin argame kunuunfachuu akka qaban dhaaman. Oromoo injifannoo argame kana kaleessallee situ dhiiga keetti kafalee fide har'allee injifannoo kee eeggachuun ka qabu si Oromoodhaaf uummata Itoophiyaa bal'aadha. Wayyaanee aangoo Oromoon qabatte tana karaa nutti hin dhuftu karaan isiin irratti duulaa jirtu kun namni isiin deemtuuf nuyi Oromoo namni biyya bulchaa jiru Oromoodha. Oromoo san salphisuuf dhufaa jiru. Kanaafuu dargaggeettiin namni saba Oromoo taate nama dhugaan Oromoo dhalatte qa'ee teetitti lolan eeggatin dhaqii achitti dhabamsiisi. Bulchaan bulchiinsa godina Baalee Bahaa obbo Adaam Qaasim hawaasni magaalaa Gindheerii fi naannawaa ishee TPLF balaaleffachuu fi tumsa raayyaa ittisa biyyaatiif qaban agarsiisuuf hiriira bahuu dubbatu. Namni waan kaleessaa hin beekne taboruu hojjechuu hin danda'u. Seenaa kaleessaa seenaa gadheenuu irratti hojjette har'allee deebitee humnaan addaan nu diiguuf humnaan biyya Itoophiyaa kana diiguudhaaf waan qabdu hundaan nu keessatti garee ijaarattee maqaa afaan Oromoo dubbattee maqaa Oromootiin qabsaa jedhee jala deeme har'allee duydatti baatee nuti deebisuudhaaf warra deemu wajjin takkattiin isituyyuu warra bu'aa hin qabne warra biyya ijaaruu hin beekne warra biyya diiguu malee biyya ijaaruu hin beekne warra misooma hin beekne warra hanna malee misooma hin beekne isa kana balaaleffachuuf asitti argamuu keessa. Biyya diigumsarraa baraaruuf duulli garee shororkeessaa abuutii irratti taasifamaa jiru yeroo gabaabaatti akka goolabamuuf hunduu akka tumsuu dhaamaniiru.
Gocha gareewwan shororkeessaatti TPLF fi shanii balaaleffachuun raayyaa ittisa biyyaa deeggaruudhaaf godina Bunnoo Beddelleetti hiriirri balaaleffannaa fi deeggarsaa gaggeeffameera. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Bunnoo Beddellee irraa nu ga'e Abaabamaa Mokkattaa nutti qindeessiteetti. Hiriirri gochaa garee TPLF fi shanii balaaleffatu jiraattota aanaalee godina Beddellee 10 hirmaachise magaalaa Beddelleetti gaggeeffameera. Hirmaattonni hiriirichaas birmadummaa biyyaa eeguu fi raayyaa ittisa biyyaatti makamuuf qophii ta'uu himanii jiru. Nu malee biyyi hin jiraatu yoo nu biyya bulchine malee biyyi hin bulu kan jedhu amantaa kanaa qabatteetu biyya keenya saamaa jirti. Kanaaf nuti balaaleffachuudhaaf fi laphee keenya irraa kan ka'e balaaleffachuudhaaf kan baane addaa guyyaa. Ijoollee keenya awwaallee nu hin teenyu. Maaliif anduuba dhufus dubartoota ijoollee xixinnoon kun eenyutu guddisa? Jarroo jiraachuu baatan akkamitti jiraan? Maaliif biyya isaatii yaadne eega biyya isaatii yaadne isa macarrashaatti fudhanne boolla isaa gadi fageessine awwaallee biraa deebi'uun barbaadan. Wayyaaneen oomiyyuu deebitee nu bulchuu hin dandeessu nuti dargaggeessi hiriirree karaa kamiin iyyuu tokko taanee ofirraa deemsuuf qophii waan dandeenyuun raayyaa ittisa biyyaa cina taanee aarsaa barbaachisaa ta'e kaffaluudhaaf of qopheessinee jirra. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Beddellee Tsaggaayee Tashooma akkuma baroottanii fi daangaa fi tokkummaa Itoophiyaa tiksaa baane ammas irree gamtoomeen daangaa biyyaa ni kabachiisnaa jedhaniiru. Waggoota hedduudhaaf daangaa biyya kanaa kabachiisnee asiin kan geenye uummanni Oromoo kanaan booda murna xiqqaa kanaan tuffatamaa jiraachuu hin qabnu. Akkuma kanaan dura kaayyoo juuntaa fashaleessuun tokkummaa biyya keenyaa eegaa turre har'as boris itti fufuun tokkummaa biyya keenya haa eegnu. Gootummaa abbootii keenya irraa dhaalleen biyya keenya tiksuu qabnaa kan jedhan bulchaan godina Bunnoo Beddellee Amandanuu hawaasni naannoo isaa akka eeggachuu qabu dhaamanii jiru. Qeerroof qarreen keenya bilisummaa wareegamaa dhaangeffattan kana eeggataa waamichi isiniif dhiyaachaa jira. Waamichi isiniif taasifamu kamiifuu gootummaan akka hubattaniif qophooftan qaama nageenyaa naannoo keenya jiran waliin ta'uun waardiyyaa nageenyaa akka taatanii fi biyyi keessan amaanaa isinitti dhaammattee jirtu. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Bunnoo Beddelleeti. Uummanni Itoophiyaa mootummaa ofiisaatti filate malee ergamtoota qaama birootiin isaaf ramadamaniin fudhatu jedhe manni maree waliinii paartilee siyaasaa. Manni marichaa haala yeroo biyyattii irratti ibsa baaseen waraanni gareen shororkeessaa buutu waggaa tokko dura biyyattii irratti eegale Itoophiyaa garmalee duubatti harkiseera jedheera. Gamtaa uumuu TPLF fi shanees cimsee kan balaaleffatu ta'uusaa manni marichaa beeksiseera. Manni maree kun ibsa isaa kanaan adeemsa raawwii labsii yeroo atattamaatiin mootummaan eegumsa mirga namummaa fi lammiilee sababa waraanaatiin qe'ee irraa buqqaan iddoowwan garaagaraatti argamaniif xiyyeeffannoo akka kennu gaafate. Yeroo rakkoo kanatti Itoophiyaa cimsuudhaaf lammiileen biyyattii hundi biyya diinota keessaa fi alaarraa eeguu akka qabanis manni marichaa hubachiiseera jechuudhaan Kosan Biraanutu gabaase. Miidiyaaleen warra lixaa tokko tokko odeeffannoo sobaa tamsaasuudhaan maallaqa akka ittiin argachaa jiran gaazexeessotni fi ogeessonni miidiyaa idil-addunyaa saaxilani. Tibba kana CNN magaalaan Finfinnee marfamteetti jechuudhaan odeeffannoon tamsaasaa sobaa tamsaasaa ture. Adda baafachuudhaafis ogeessonni miidiyaa kunneen naannoo magaalaa Finfinnee magaalota garaagaraa keessatti sakatteen taasisuu isaanii ibsaniiru. Dabalataa akka ta'an nuti qindeessine. Miidiyaaleen warra lixaa Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuudhaan odeeffannoo sobaa tamsaasuu erga eegalaniiti bubbuleera. Miidiyaa guddaan biyya Ameerikaa CNN odeeffannoon tibbana magaalaan Finfinnee marfamteetti jechuudhaan raabse ajandaa miidiyaalee garaagaraa ta'ee jira. Ogeessonni miidiyaalee idil-addunyaa garaagaraa tibbana naannoo magaalaa Finfinnee naanna'uudhaan haala nageenya naannichaa daawwachuudhaan OBN wajjin turtii taasisanii dhaabbata Ameerikaa Senseerii Ohoyyuu jedhamurraa kan dhufe. Ogeessi miidiyaa olaanaa Paul Anderson akka jedhanitti namoonni odeeffannoo dhugaarraa maallaqa waan hin arganneef odeeffannoo sobaa tamsaasuu filatu jedheera. We have the same problem in the United States. Nuunis akka Ameerikaatti rakkoo wal fakkaatatu nu mudata. Sababa odeeffannoo sobaatiin namootiin ni ajjeefamu. Waan tokko uumuudhaan maallaqaaf taasisu. Odeeffannoon dhugaan akka isa kan sobaa maallaqa hin argamsiisu waan ta'eef. Be okay. You have to think people make money from bad news. Itoophiyaas irra deddeebiidhaan kan ishee mudatu rakkoo wal fakkaatudha kan jedhu ogeessi kun tibbana Finfinnee waraanatu jira boombiin dho'uu fi jechaa turani kunooti as jirra waan ta'eef meerree boombiin isaan jedhanii jechuudhaan si gaafatam. Bad news makes money. Odeeffannoo sobaatiin daldala isaanii hojjetu.
Faayidaa dhuunfaafis itti fayyadamu. Waa'ee Finfinnee odeeffannoo gaarii hin hojjetan. Waa'ee guddinaa fi misoomaas oduu isaanii keessa hin jiru. Boombiin tokko osoo dhoohee garuu akka akshin fiilmiitti biyya ittiin jeequ. No one would go to a movie without any bombs and bullets. Imalli gara Afrikaatti fi Itoophiyaatti taasise kan jalqabaa kan ta'e fi achuma dhaabbata TV fi raadiyoo Sansarii Ohuutti ogeessa diizaayinii kan ta'e Raymond Likules waa'ee Itoophiyaa kanan dhagaa turee fi kanan dhufee arge garaagarummaa guddaa qabaa jedha. Everything is normal. Kaaffee bakkeewwan bashannanaa fi paarkiiwwan keessa baay'ee naannofneerra. Akkuma mul'atan kanammoo namoonni bakka bashannanaa keessa guutanii jiru. Wanti argine tokkoyyuu hin jiru. Nutis bilisaan deddeemnee ilaalaa jirra. There are some conflicts going on, but so far, we feel very safe and things seem like they're normal. Biyya kam keessattiyyuu rakkoon nageenyaa ni mudataa kan jedhu ammoo gaazexeessaa biyya Yugaandaa yoo ta'u Finfinneerraa kiiloomeetira 100 fagaadhee Adaamaan jira. Miidiyaalee hedduun faayidaa dhuunfaatiif jecha odeeffannoo biyya jeequ tamsaasuudhaan gurguratu jedhama. I'm in Ethiopia right now. I'm in a town called Adaman. Amma Adaamaan jira. Miidiyaaleedhaan odeeffannoon tamsa'e guututti dhugaarraa kan fagaatedha. Baay'een keenya ogeessota miidiyaa idil addunyaati. Ogeessota akkanaatiif ammoo odeeffannoo sirrii caala kanneen akkanaatu maallaqa argamsiisaa fi up and down looking for negative information. Yeroo rakkoon keessoo akkanaa mudatu kanatti mootummaan odeeffannoo sirrii yeroodhaan hawaasa biraan ga'uu qabasii jechuudhaan gorsu. Guyyoota 3f Itoophiyaa keessa turuusaa kan himu gaazexeessaan Yugaandaa Nibraa Daani'el Uutaay dhugaa dubbachuudhaaf biyyattiin waraana keessa kan jirtu ta'us kutaa biyyattii hunda keessa akka waan rakkoon jirutti fudhachuun sirrii miti jedhama. I've been here for 3 days now. I have not faced any sort of insecurity. You can see I'm in the middle of the road at night. Akkuma ana argaa jirtu amma halkanidha. Kobaakoon karaa gubbaa deddeemaa jira. Guyyoota 3f biyya kana tureera. Miidiyaaleen hedduun kanaasaan waan biraati. Qaamaan argamee kan arge garuu faallaa isaati. Namoonni jireenya dilee isaanii gaggeessaa jiru. Dhugaa dubbachuuf akkuma biyya kamiiyyuu Itoophiyaa rakkoon keessoo ishii mudateera. Kun ammoo naannoo tokkodha malee gara kutaa biyyattii hundaatti kan babal'atee miti. Kanaafis namoonni qaamaan argamuudhaan dhugaa isaa ragaa ba'uutu irra jiraata. News about Ethiopia that was painting a different picture from what we actually have on the ground. Ogeessonni miidiyaa fi gaazexeessitoonni kunneen keessattuu miidiyaaleen biyya keessaa Itoophiyaan seenaa addaa kan qabduu fi rakkoo keessoo ishii ofii kan hiikkattu ta'uu ishee gabaasuurraa of qusachuu hin qabanii jechuudhaanis ergaa isaanii dabarsaniiru. Odeeffannoo miidiyaa kan birootiin miidiyaaleen lixaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf bifa qindaawaa ta'een hojjechaa jiru jedhame. Keessattuu tibbana xiyyeeffannoon dhimma Itoophiyaaf kennan dabalaa jiraachuun isaas ibsamaa jira. Waluseen dabalataa qindeesse. Carraaqqiin biyyoonni lixaa Itoophiyaa jilbeeffachiisuuf taasisaa jiran gama miidiyaalee isaaniin calaqqisuu itti fufeera. Duula mootummaan Itoophiyaa birmadummaa biyyaaf dirqamee eegalee kallattii birootti hiikuun gabaasaalee garee shororkeessaaf loogan hojjechuu caalattuu cimsaniiru. Oduuwwan sobaa ta'e jedhamanii oomishamaniin bifa qindaawaa ta'een ololaan Itoophiyaa fi uummata Itoophiyaa burjaajessuuf yaaliin taasisan itti fufeera. Keessattuu torban darbee eegalee xiyyeeffannoon dhimma Itoophiyaaf kennan daran dabaleera. Wiixata darbeerraa jalqabee hanga roobii darbeetti qofa miidiyaaleen 5 haala addaatiin dhimma Itoophiyaa gabaasaa turaniiru. Miidiyaaleen kunneenis CNN, BBC, Al Jazeera, France 24 fi Associated Press yoo ta'an waliigalaan guyyoota eeraman kana keessatti waa'ee Itoophiyaa gabaasota 72 hojjetaniiru. Gabaasota kanneeninis haala wal fakkaatuun badiiwwan garee shororkeessaan raawwataman akka waan mootummaa Itoophiyaan raawwatamaniitti gabaafamaniiru. Iddoolee murnichi hin to'annes akka to'ate fakkeessuun suuraalee sobaatiin deeggaruun dhiyeessaa turaniiru. Dhaabbileen kunneen dhiibbaa mootummoonni lixaa Itoophiyaa irratti gochuuf yaalaa jiraniif akka galtee ta'utti dhimma Itoophiyaa ajandaa godhachuun dhugaa jiru micciiruu fi dabsuun kan irratti duulanidha. Biyyoonni lixaa kanaan duras biyyoota balleessuu barbaadanii fi fedhii isaaniif ajajamuu didan duula miidiyaan jilbeeffachiisuuf yaalaa turuun ta'ee biyyoota baha giddu galeessaa hedduu keessatti mul'ateedha. Adeemsa miidiyaaleen lixaa Itoophiyaa irratti hordofaa jiran laalchisuun deetaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Reedwaan Huseen barreeffama fuula Tiwiitarii isaanii irratti maxxansaniin qeeqaniiru. Miidiyaaleen dhimma Itoophiyaan ol qabateen gowwoomsuu fi kijibaan oduun isaan hojjetan hidda gadi fageeffachaa dhufuu eeraniiru. Ambaasaaddar Reedwaan ergaa isaanii kanaan miidiyaaleen gochoota diigumsaa kanarraa akka of qusatanii fi gabaasni dhaabbilee miidiyaa madaalawaa fi itti gaafatamummaa kan qabu akka ta'u hubachiisaniiru. Waldaan ogeessota dhaabbilee sabquunnamtii Itoophiyaas gabaasaalee dhaabbilee miidiyaa idil addunyaa Itoophiyaa irratti hojjetaa jiran ilaalchisuun ibsa baaseera. Ibsa kanaanis gabaasaaleen miidiyaalee lixaa ogummaa gaazexeessummaan kan wal faallessan birmadummaa biyyaa balaaf kan saaxilan akkasumas loogummaa siyaasaa kan qaban jechuun cimsee balaaleffateera. Miidiyaaleen idil addunyaa kunneen gaagama biyyoota hedduu keessatti uumame keessattis gahee kan qaban yoo ta'u uummanni yeroo
kamiyyuu birmadummaa biyyaaf dursa kennuun ololoota miidiyaalee idil addunyaa fedhii siyaasaan guutamanii haalaan qulqulleeffachuun dhugummaa isaa mirkaneeffachuun dhimma daran murteessaa ta'edha. Gidduu seentummaan biyyoonni lixaa tokko tokko Itoophiyaa irratti taasisaa jiran sirrii akka hin taanee fi birmadummaa biyyattii kan sarbu ta'uusaa lammiileen biyya alaa tokko tokko himani. Biyyootni kunniin dhiibbaa biyyattii irratti eegalan kana dhaabuun mootummaa karaa dimokiraatawaatiin filatame akka deeggaranis waamicha dhiyaateetii jira. Fayyeera margaa. Gareen shororkeessaa TPLF hojii biyya diiguun birmadummaa biyyattii gaaffii keessa galchuu cimsee yeroo itti dhufetti hojii balleessanii baduu garee kanaa kanneen deeggaranis bifa wal fakkaatuun dhiibbaa geessuu irratti argamu. Keessattuu biyyoonni lixaa fi miidiyaaleen isaanii Itoophiyaan tasgabbii akka dhabduu fi maqaa gaarii biyyattiin qabdu balleessuuf oolanii bulanii oduu sobaa fi odeeffannoo madda qabatamaa hin qabne tamsaasuu itti fufaniiru. Gama biraatiin lammiileen alaa kanneen akka Paul Ronald dhugaa hunduu beeku qabatanii dhiibbaan biyyoonni lixaa Itoophiyaa irraan geessaa jiran seenaa keessatti dogoggora guddaa ta'uu hubachiisaa jiru. Boris Johnson, Joe Biden, you are making a colossal mistake in Ethiopia. Boris Johnson, Joe Biden dhimma Itoophiyaa irratti dogoggora guddaa hojjechaa jiru. Onkololeessa 28 irraa eegalee Finfinnee keessatti kan hin argamu yoo ta'u, haalli jiru hunduu tasgabbii kan qabuu fi sochii nagaatu jira. Kanneen akka Ingilaandii fi biyyoonni biroo hedduun ta'ee jedhanii birmadummaa biyyaa cabsuudhaaf mootummaa haaraa biyyattiin filatte gidduu seenaa jiru. Asirratti dogoggora guddaa hojjechaa jiru. Waraana Itoophiyaan osoo hin jaalatiin birmadummaan biyyaa akka hin cabneef garee shororkeessaa TPLF waliin itti jirtu akka xumuran arganneef biyyoonni lixaa garee shororkeessaa cinaa goruun boba'aa itti firsaa jiraachuus Paul Ronald himaniiru. You have two options. Number one, you support the democratically elected government in Ethiopia. Amma filannoo lama qabdu. Innis mootummaa karaa dimokiraatawaan filatame deeggaruudhaan dirqama heera mootummaa kabachiisuudhaaf itti kenname akka ba'u akkasumas badhaadhina biyyattii akka mirkaneessu taasisuu qabdu. Lammaffaa isa jalqabaa kana taasisuudhaan hojii gaariin hin hojjetamu yoo ta'e dhimma Itoophiyaanotaaf dhiisa. Uummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 15 caalu kan qabdu biyyattiin birmadummaa ishee mirkaneessuudhaaf hojjechaa jirti. Biyyoonni lixaa mootummaa biyyattii karaa dimokiraasiin filatameef deeggarsa taasisuu akka qabanis lammiin Ameerikaa Paul Ronald waamicha dhiyeessaniiru. Ethiopia is watching you. Africa is watching you. The whole world is watching you. Itoophiyaa Afrikaa fi addunyaa guutuun ija taajjabbiitiin isin ilaalaa jiru. Yeroo kana mootummaa Itoophiyaa deeggaruu yoo baattan dhiigni hanga eeggamu ol lola'uu mala. Wayita kana immoo harki keessan keessa jiraachuu beekamuu qaba. Dhugaadha, wal xaxaa ta'uu danda'a. Haa ta'uutii garuu waan ta'aa jirutti boba'aa firfirsuu dhiisaati kan deeggartan yoo ta'e rakkinichi furmaata argachuu mala. Haaluma wal fakkaatuun ministeera dhimma alaa Ameerikaatti gargaaraan daayireektara dhimmoota Afrikaa duraanii Tiboor Naajii gareen shororkeessaa TPLF rakkoo amma Itoophiyaa keessatti uumeef ka'umsa ta'uu addunyaan hubachuu qabdi jedhaniiru. The actual hostilities. Eeyyani jalqaba waraanicha kan eegale TPLF yoo ta'u kanas ajaja kaabaa waraanuudhaan ture kan eegale. Garichi raayyaan ittisaa Tigraay waraanuuf qophiitti waan jiruuf tarkaanfii fudheera jedhee itti gaafatamummaa fudhachuun isaa ni yaadatama. Kun dhugaa haa ta'u soba gara fuulduraatti seenaan kan ifa baasu ta'a. Haa ta'uutii garuu waraanni TPLF eegale jalqabbii waraana waliinii Ameerikaa waliin kan wal fakkaatu yoo ta'u hidhattoonni Saawus Karooliinaa eegaluu isaanii waliin kan wal fakkaatudha. Miidiyaaleen idil addunyaas odeeffannoo dogoggoraa tamsaasuu irraa akka of qusatan lammiileen alaa kunneen ergaa isaanii dabarsaniiru. Gidduu seentummaan biyyoonni lixaa tokko tokko Itoophiyaa irratti taasisaa jiran sirrii akka hin taanee fi kanneen birootii wal qabatee odeeffannoowwan jiran ammas itti fufiinsaan furamuu akka qabanis wantoonni ibsaman hedduun isaanii ni jiru. Dargaggoonni magaalaa Adaamaa loltee galtoota garee shororkeessaa TPLF fi shanee to'achuudhaaf halkan qaamolee nageenyaa waliin qindoominaan hojjechaa akka jiran beeksisan. Nageenya naannoo isaanii eegsisuun cinaatti raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun duula biyya baraaruu irratti hirmaachuudhaaf fedhii akka qaban dubbataniiru. Nuru Amaanoo. Nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Adaamaa eegsisuuf dargaggoonni magaalattii qaamolee nageenyaa waliin qindoominaan hojjechaa jiru. Gareen shororkeessaa TPLF fi shaneen magaalattiitti rakkoo nageenyaa kamuu akka hin uumneef halkan dabalatee hojiin to'annoo ciminaan hojjetamaa jira. Dargaggoonni magaalaa Adaamaas nageenya naannoo isaanii eeguu fi jijjiirama eegalame itti fufsiisuun hirmaannaa hawaasa hundaa akka barbaadu dubbatu. Jijjiirama kana kan finne dargaggeessa kana
Abbaan jijjiirama nuyi jijjiirama kana tikfachuunis kan keenya ta'a. Akka sabaatittis akka eenyummaa saba tokkootittis abbaan jijjiirama dhama'ee eenyummaa keenya lafee keenya itti caccabsinee dargaggeessa hedduun itti wareegamanii injifannoo arganne kana dabarsinee eenyuuf kennuu qabaannu. Akkasumas immoo bakka jirrutti holola sobaatiin dargaggeessi keenya akka burjaajoofne dargaggeessi keenya qabsiisuu qabaatan dargaggeessi keenya hundi gadi ba'ee nageenya ofii tikfachuu qabaata bakka jirrutti jedha. ህብረተሰቡ የሚደበቅ ነገር ስለሌለ wanti hawaasa jala dhokatu waan hin jirreef naannoo isaa ollaa kiyya eenyutu jira kan jedhu rakee eeguun wanti isa shakkisiisu yoo jiraate qaama nageenyaaf dabarsee kennuu qaba. Dargaggootni ammoo addaa waraana deemuun yoo barbaachise leenjii qophaa'ee deemuu haa qabu. Ergaa dabarsuun barbaade. ወደ ግንባር ለመሄድ ሁላችንም nuti amma na dabalatee yoo addaa waraanaa deemuun barbaachise deemuudhaaf qophiidha. Sababni isaas yoo biyyaaf nageenyi jiraatedha hojjennee jiraachuu kan dandeenyu. Juntaan yeroo dheeraaf nutti taphachaa ture. Niti juntaa kan ta'e shaneenis jira. Isaanis dabalatee kan biyyaa fi lammiif hin fayyadne hunda isaanii iddoo seenan seennee qabnee mootummaaf dabarsinee kennuuf qophiidha. Daarektarri itti aanaan nageenyaa fi tasgabbii naannoo kabachiisuu bulchiinsa magaalaa Adaamaa Komaander Kabbadaa Laggasaa uummanni qaamolee nageenyaa waliin tokkummaan hojjetaa jira jedhaniiru. Miseensonni garee shororkeessaa TPLF looyanii gara magaalattiitti akka hin seenneef xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru simaniiru. በእውነት አዳማ ከተማ ህዝብ በጣም ተባባሪ ነው። uummanni tumsa ni taasisa. Gatii nageenyaa fi tasgabbiif barbaachisu hundaa ni kafala. Nuti immoo diinni dhokatee akka hin seenneef guutuu dalleessinee hojjechaa jirra. Amma asitti kan argamneefis konkolaataa gurguddaan alatti konkolaataan akka viitsii fi bajaajii akka hin seennee fi manneen bashannanaa keessatti namni hedduminaan akka walitti hin qabamneef to'achuu fi magaalaa Adaamaatti hanga ammaa rakkoon nageenyaa akka hin jirre kan himan ajajaan qajeelcha poolisii magaalattii Komaander Mangistuu Ijaaraa kunis kan ta'e uummanni bakka hundattuu nageenya biyya isaaf wanta hojjeteef ta'uu dubbataniiru. እስካሁን ድረስ አዳማ አልተደፈረም ወደፊትም አናስደፍርም። hanga ammatti magaalaa Adaamatti rakkoon nageenyaa hin muudanne fulduras akka muudatuuf hin eeyyamnu. Kun kan ta'e ammoo gurmaa'uun nageenya naannoo keenyaa itti gaafatamummaan wanta eegneefi. Har'as kanuma haala gaariin nutti agarsiiftan. Hojiin kun har'a qofa otoo hin taane waggaa tokko durarraa kaasuun hojjetamaa ture. Poolisiin hawaasa hammatee paatrooliin naannoo hundattuu gurmaa'ee caasaa nageenyaa poolisiin idilee fi hidhataan gandaa of jalatti qabateetu bu'aa kana fide. Dargaggoonni yoomiyyuu haala kamuu keessatti nageenya biyya isaanii eegsisuuf qophii ta'uu qabus jedhameera. Gabaasichi kan tajaajilu oduu Itoophiyaati. daawwattoota ammoo odeeffannoowwan biyya alaatiin walitti qabsiisee keessumaayyuu miidiyaaleen biyyoota alaa waa'ee Itoophiyaatiin walitti qabsiisanii wantoonni isaan torban kana keessatti xiyyeeffannoo guddaatti kennuudhaan gabaasaa turan maal fakkaataa waan jiru irratti xiyyeeffannochuudhaan odeeffannoo sun biraan geenya. Teediroos Tolaa dhimmoota kanarratti xiyyeeffachuudhaan istuudiyootti argamee jira. Teedii Baganagaan dhufte. Ayyoolana Baganagaan turte. Egaa miidiyaaleen idil addunyaa dhiyeenya kana keessumaayyuu waggaa kana jechuu dandeenya waa'ee Itoophiyaa irratti xiyyeeffataniiti kan isaan gabaasaa turanii gabaasni isaanii hanga kam madaalaadha kan jedhu gaaffii keessa akka jirutti ta'e garuu xiyyeeffannoon isaanii yeroo yeroodhaan ni jijjiirama waan ta'eef torban kana keessa keessumaayyuu dhimma komishinii mirga namoomaatti walitti qabsee akkasumas miidiyaan CNN magaalaan Finfinnee humnoota shororkeessitootaan golgamteetti yookaan marfamteetti kan jedhu walitti qabsee odeeffannoo hedduu baasee ture. Intu sarara oduu keenya keessatti qabannee turre. Wantoota kanaa walitti qabsee miidiyaaleen addunyaa waa'ee Itoophiyaa maal jedhan kan jedhu daawwattoota keenya biraan gahe. Haa ta'u bareedaadha. Daawwattootnis akkam oltan isiniin jechaa egaan oduun kunniin bifa adda addaatiin daawwattoonni keenya argaatii turanii garuu immoo nuyi ija miidiyaatiin dhimmoonni ijoon torban kana miidiyaaleen kunniin dhimmoota amma kaasuuf jirru kanarratti kaasan maali kan jedhu gabaabseensi kaasa. Egaa gabaasa CNN tibbana humni shororkeessaa TPLF magaalota naannoo Finfinnee jiran dhiyaatee jira. Magaalota to'atee jira Finfinneetti immoo marsee jira dhimma jedhan. Akkasuma manni maree nageenyaas kan gamtaa Afrikaatii fi manni maree tasgabbii idila addunyaa abboota mootummoota gamtoomaniis dhimma nagaa Itoophiyaa irratti hin hojjenna jechuudhaan tattaafachaa jiran odeeffannoowwan kanaa fi kana wal qabatan biroo tiin kaasa egaan bal'ina isaatti yoonti darbu egaan CNN tibbana maal jedhe dhimma sochii TPLF kana ilaalchisuudhaan TPLF kaaba Itoophiyaa irraa magaalota naannoo Amaaraatti irraan dabra gara Finfinneetti gulufaatii jira odeeffannoo jedhu baasee egaan CNN amma duras
odeeffannoowwan mataa isaatiin kalaqu kaayyoo mataa isaa qabaate kana gara boodarra tariitii kaasuun danda'a yeroo keenya wajjiniin kalaqaatii sanaaf dhimmoota galtee ta'an oduudhaan cover gochaatii deema. Kana duras CNN dhaabbanni xiyyaara Itoophiyaa yookaan immoo dhaabbanni daandiin qilleensa Itoophiyaa daandiin xiyyaara Itoophiyaa kun meeshaa waraanaatti gara naannichaatti geejjibsiisa jedhee odeeffannoowwan ittiin saalfate jechuun ni danda'ama. Odeeffannoowwan sun soba ta'uusaa karaa adda addaatiin qaama walabaatii waan mirkanaa'eef sana tamsaasaa turuusaa ni yaadatama. Egaan CNN guyyoota sadan arfan darbanittis humni kun gara giddugala biyyattii kan taate magaalaa guddoo Finfinneetti imalaa jira. Magaalattii godina addaa Finfinnee jiran to'atee magaalattii Finfinnee immoo marsaa jira jedhee gabaasee jira. Kunis maaliif ta'e wanti jedhu dhimma ijoodha. Maaliif kana gabaasuu danda'eera? CNN yoo jenne egaan gareen tokko gareen miidiyaa ta'uu danda'a. Kaayyoo mataa isaatiif hojjeta. Kunis humnoota finciltootaa kana tumsuudhaaf propaagandaadhaan deeggaruudhaaf akka ta'uu danda'utu hubatama. Kaayyoon waaraasaa maaliidhaaf kana godha? CNN egaan miidiyaan Cable News Network jedhamu kun kan mootummaa biyyoolessaa Ameerikaa akka ta'etti fudhatama. Guutumaan guutuu ta'uu baatus egaan kaayyoo waaraasaa propaagandaa yookaan immoo political ideology fi geopolitiksii Ameerikaan naannawa gaanfa Afrikaa irraa qabdu biyyi kamiyyuu dantaa mataa ishii qabdi. Keessa warri gurguddaan kunniin sana waaraadhaan akka dhugoomuufii fi olola yookaan immoo propaagandaa sobaa biyya birmadummaa ishii qabdu irratti hojjetaatii ture. Itoophiyaa irrattis kanuma hojjetee odeeffannoowwan kun soba ta'uu isaati jechuudha. Geopolitiksiin biyyattii akka bara baraan olaantummaadhaan itti fufuuf ta'uu danda'a. Egaan kun bifa ogummaatiin akkamitti ilaalama yoo jedhame naamusa ogummaatiin kan hin deeggaramne. CNN magaalaa Finfinnee marsaniiru TPLF qaqqaban yoo jedhu eenyu dubbise? Qondaaltota magaalaa kana dubbisee jira. Jiraattota magaalaa naannoo isaa dubbiseera. Ofii argaa ijaan argee jira. Ragaa viidiyoo ragaa oodiyoo suur sagaleedhaan waraabbatee jira kan jedhus dhimma ijoodha. Kanaaf akkuma kana dura gochaatii ture. Gareen kun loobistoota siyaasaa adda addaa akka qaxaramaniiti gaazexeessonni as keessa hojjetanis wal faana gaafamuu hin danda'u. Saniif garee kana tumsuudhaaf akka kana hojjeteedha. Odeeffannoon kun miidiyaa biyya keessattiinis akka dhaggeeffattootaaf daawwattoota biraan gahamaa turetti dhugaan jiru kanarraa waan maqeef soba ta'uu isaati. Kanaaf akka waliigalaatti magaalonni naannoo Amaaraa kan biroo hafanis harka finciltoota garee kanatti kufaa jiru jechuudhaan hiriyoota irsifaanis odeeffannoo kana qooddatanii gabaasanii jiru. Egaan dhimma kana bira sii darbeen dhimma itti aanutti yoo dhufu hiriirri deeggarsaa raayyaa ittisa biyyaa deeggaruudhaaf qophaa'e yookaan immoo humnoota murnoota badii gareewwan shororkeessa jechuun mogga'an garee TPLF fi shanee balaaleffachuudhaaf uummatni biyyattii adda babaayii magaalaa Finfinnee magaalaa walakkaa biyyattiitti argamu irratti waamichi deeggarsa raayyaa ittisaa fi humnoota alaa kana balaaleffachuudhaaf qophaa'ee bahamee ture. Kaleessa inni kun miidiyaalee baay'ee Aljeeziraa fa'aa dabalatee miidiyaalee birootiinis kan uwwisa miidiyaa argachuu danda'e jechuudha. Egaan inni kunis maaliif bahame hiriirri kun itti fufii birmadummaa biyyattii nagaaf birmadummaa biyyattii kabachiisuudhaaf hiree biyyattii itti fufsiisuudhaaf giddugala magaalattii irratti hiriirri kun bahamu miidiyaaleen kunniin wal qabsiisanii kaasanii jiru. Asumaanis mootummaan biyyoolessaa yookaan mootummaan federaalaa tooftaa ittiin deeggarsa uummataa qabu cimsachuudhaaf itti hojjetaa jirudha jechuunis wal qabsiisanii kaasanii jiru. Asirratti hiriiruma kanarratti jechuudha. Amma odeeffannoo sobaa CNN sila gabaaseen wal qabsiifamee dhaadannoowwan CNN fi miidiyaalee warra lixaa dhaabbilee warra lixaa biyyoota akkasuma mootummaa dabalatee balaaleffatanis dhaga'amuu ka'eeti jira. Keessumaa miidiyaaleen balaaleffataman kanneen ijoon BBC, Aljeeziraa, CNN faas dabalatee jechuudha. Innurraa dhaabbadhaa biyya keenya irraa bu'aa biyya keenya keessa hin seenina jechuudhaan hiriirri tokkummaa birmadummaa biyyattii deeggaru giddu galtummaa warra lixaa kana immoo kan balaaleffatu ta'a turuunsaa dhimma bal'inaan ka'edha. Dhimmi keessumaayyuu hiriira guyyaa kaleessaa istaadiyeemii Finfinneetti gaggeeffame irratti Adawaabii Masqalaattis gaggeeffame irratti bal'inaan kan ka'aa turee fi miidiyaan addunyaas irra caalaan isaanii achirraa kan fudhatan fakkaata. Dhugaadha. Sanuma kaasanii haa ta'uti dhimma kana Aljeeziraa qofarratti arguu kan hin danda'e. BBC'n faan dhimmoota kana keessaa BBC'n Afrikaa fi BBC'n tamsaasni isaa idila addunyaa hin kaasne hanga ka'uu malutti. Kanaaf innumti kuniyyuu TPLF gulufee Finfinneetti marsee jira callisanii yoo jedhan isa guddaa adababaa irratti uummatni kumaatamaan lakkaa'amu kan mul'atu kana deeggarsa raayyaa fi humnoota badii kanneen balaaleffachuudhaaf deeggarsa bahame kana kabareejii yookaan immoo tamsaasa gahaa maluuf hin kennine kana hubadheetiin jira. Inni biraan labsiin yeroo muddamaa biyyattii guutuurratti tibba darbee torbaan guyyaa 5-6 dura mana maree ministeerotaatiin raggahee bahee boodarras mana maree bakka bu'ootaatiin mirkanaa'e kun labsamuunsaa miidiyaa baay'eedhaan
ka'ee jira. Ajaans France Press Aljeeziraa fa'aa dabalatee dhimmoonni miidiyaalee dhimmoota kana kaasanidha. Haa ta'uti maaliif labsiin kun labsamuudha barbaachise ammatti kan jedhu dhimmoota isaan irratti xiyyeeffatanidha. Hatattamaan hojiirra ooleetoo labsiin kun yoo bahu birmadummaa biyyattii rakkoo nageenyaa biyyattiin keessa galterraa akka baraaramtuuf lammiin kamiyyuu duula waamicha duulafis haa ta'u tokkummaa biyya isaatiif waan danda'uun hirmaachuu qabuun akka hirmaatuuf waamicha ittiin taasifamillee akka ta'etti dhiyaatee jira. Dhimmi kun kanaaf akkaataa dhimma kiyya gara sadaffaatti isii ce'a olaana. Dhimma deeggarsa namoomaatii fi akkasumas immoo haala nageenya buusuu kaaba Itoophiyaatti wal qabatee dhaabbileen adda addaadha kan gamtaa Afrikaattis ta'ee gamtaan Afrikaa ji'oota lamaan dura ergamaa addaa kan mana marii gamtaa Afrikaa irraa bakka bu'an ergamaa nageenya addaa pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii Olusegun Obasanjoo bakka buusee ture. Kanaan wal qabatanii qondaalli deeggarsa namoomaa UN's Maartin Griffith namni jedhaman dhimma marii nageenya Itoophiyaa irratti dhamaatii jirra. Nageenyatu barbaachisa hunda dura gartuun kamiyyuu waan jedhu hojjetaa dhamaatii jiraachuun isaanii BBC faadhaan ka'ee jira. Dhimmi kanaan wal qabatee manni maree nageenyaas yaa'ii jimaata darbe waamicha walgahii dilee taa'ee ture. Ammatti namoonni gara miiliyoona 8 ta'an rakkoo nageenyaa buqqaatiif beela jala jiraachuu waan danda'aniif kanaafis manni maree kun dhimma ajandaa nageenyaa addunyaati waan ta'eef kanaaf xiyyeeffatamee hojjechuu qaba. Waamicha jedhu waamee haa ta'uuti waliigaltee maleedha kan xumurame yaa'iin mana maree tasgabbii biyyoota gamtoomanii kun jechuudha. Kanaaf kun immoo maal agarsiisaa jennoon achi biyyootni miseensota mana marichaa ta'anii fi kan mana marichaatiyyuu wanta ifa ta'e irratti haalli nageenya Itoophiyaa kun walxaxaa kaayyoon biyyoota biroos lixaas bira jiraachuu wal qabatee wanta hin furamin qabaachuu isaatti waan agarsiisudha jechuudha. Dhimmi kiyya xumura irratti kaasuudhaaf yaalu gabaasa koomishiniin mirga namoomaa kan Itoophiyaatii fi koomishiniin mirgoota namoomaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii waloodhaan qorachaatii turanii gaagama mirga namoomaa kaaba Itoophiyaatiin wal qabsiisaniitu qorachaatii turan firiinsaa guyyoota muraasan dura bahee ture. Isa sanarratti miidiyaaleen hedduun riyaaktii godhaniiru. Gabaasni kuni gabaasa amma dura turanirraa baay'ee fooyya'aa ta'uusaa himamaa ture. Bifa kamiin fooyya'aa ta'e laata gabaasni kuni kana dura kan turan Amnesty International faanis dhaabbileen dhimma namoomaa irratti hojjetan biroon kan baasan wal qabatee inni kuni adda ta'edha jedhameera. Maaliin adda iddoo itti rakkoon qaqqabetti argamuudhaan gabaasa fi qorannoo qophaa'edha. Qaama rakkoon irra gahetti dhiyaachuudhaan dubbisuudhaan kan odeeffannoo achirraa funaannatanii argatanii hojjetanidha. Fageenya irra ta'anii too Ameerikaa yookaan Awurooppaa ta'anii too iddoo tokko ta'anii callisanii kan ta'innaa laata jechuudhaan odeeffannoowwan mirkanoofneen kan hojjetamee miti. Gabaasni kun ammas tooftaa yookaan riisarchii abbaa dhimmaa dubbisuudhaan warra wareegamtoota maatii wareegamtoota bakka rakkoon nageenyaatti ajjeechaan jumlaatti qaqqabe sana bira gahuudhaan kan hojjetamedha. Akkasuma qondaaltota naannoo hooggantoota bakka rakkoon itti ga'e bulchanis gaafatamee bira gahuudhaan gaafataniiru. Walumaa galaan qorannoon mirgoota namoomaa koomishinii mirgoota namoomaa waloodhaan qophaa'e kuni gara namoota 1,400 irratti riisarchii hojjetee jira. Gaafannoo afgaaffii intarviiyuu gochuudhaan kan ittiin xiyyeeffannaan hojjetamedha. Haalli ittiin odeeffannoon kun isee caames kana dura kan barameerra qaama sadaffaatiin qaama walabaatiin kan xiinxalamedha. Bu'aan isaas maali yoo jedhame gareen TPLF jechaawwan jumlaa magaalota naannoo Affaarii fi Amaaraa hedduutti jecha jumlaa raawwachuunsaa mirkaneessee jira. Amma dura himannaan mootummaa Itoophiyaa irratti qaqqabsiifamaa ture. Gareen TPLF BBC faa Reuters faadhaaf asuma odeeffannoo waan tiwiit godhanii ragaa Bogeetaachoo Raddaa faa kaasanii mootummaa Itoophiyaatitu waan kana balleessaa kana dhiittaa mirga namoomaa raawwate jechamaatii ture. Inni kun garuu bu'aan amma gabaasa ammaa kun TPLF kana raawwachuusaa kan mirkaneesse mootummaan Itoophiyaattis gabaasa ammaa kun waan muraasan teeknikaal fooyya'uudhaan qabuun alatti gaariidha jedhee jira. Waliigalaan odeeffannoon kiyya gabaabaallee miti kana fakkaata.
Galatoomi Teddy egaa irra caalaatti miidiyaaleen idil addunyaa xiyyeeffannoo isaanii guddaa kanneen taasisan irratti keessumaa torban kana keessa kanneen akka CNN magaalaa Finfinnee marfamteetti jechuudhaan olola guddaa kaasaati kan inni ture. Isa kana wal qabateetis oduu keenya hordofteetta dhee yaada miidiyaaleen idil addunyaa kanneen biroo Afrikaa keessaas Ameerikaas dabalatee biyyoonni baay'eerraa kanneen dhufan Finfinnee fi magaalota naannoo ishee daawwatanii turanii homtoo kan jirre argine. Kanaafuu gabaasni fake news jedhaman kun yeroo yerootti maallaqaaf daldalaaf kan oolanii jechuudhaan kan isaan kaasaa turanii. Hundaaf odeeffannoo bal'aa daawwattoota biraan geesse galatoomi. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa gara odeeffannoowwan keenyaa afaniitti yeroo ceenu miseensonni milishaa fi gaachanaa sirnaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu nageenya naannoo isaanii eegsisuun cinaatti raayyaa ittisaa biyyaa waliin dhaabbachuudhaan hojii birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti gahee isaanii kan baatan ta'uu isaanii ETV'tti himaniiru. Abaabuma ammoo haasofsiisuudhaan yaada isaanii akka ta'an nutti qindeessite. Erga leenjii kana fudhannee haala cimaadhaaf saffisiisaa biyya keenya gammachiisee bilisummaa guddaa biyya keenyaaf fiduun hojii halkanii guyyaatuun jedhin hojjechaa jirra. Waan biyyaatti nutti dhaga'ame kan kaanee jechaadha. Leenjii kana oduu aduun jedhin oduu qorran jedhin roobni oduu nutti roobu iddoo kanatti leenjisnee sa'aatii kana kan geenye bootaa san geenye humnaan irree qaamaan irree hoobirra geechuu dhabne amma dandeettii keenyatti gargaarree bira ga'uu qabna juuntaa ofirraa teessechuu qabna. Biyya kofnan dhaabadha kan jedhuun kaka'umsa guddaa fudhannee leenjii boonsaa fudhannee gara kanatti dhufnee jirra. Eega dhufnee halkan otoo hin jenne guyyaadha otoo hin jenne beelofne dheebonne dadhabne otoo hin jenne hojii kana hojjechaa jirra. Milishoonni baay'een jiru, milishoonni dadhabanii jiru, sirni gaachanaa jiru, nu wajjin dadhabaa jiru, humna addaa keenya wajjin jirra, humna addaa nu wajjin jira. Ammas taanaan borus taanaan nuti duubatti hin jennu. Uummata keenyaaf hin dhaabannaa, biyya keenya hin dhaabannaa, biyya keenya hin bilisoominaa, juuntaa immoo irra ejjenna. Nu bakka hundattuu hirmaachuudhaan nama baay'eetu jira ammas. Naannoo irratti arganii nama baay'ee kan bahe. Poolisiidha jennee wal dhaggeeffachaa adeemsa tokkoon adeemaa poolisiin kana godhi kan jedhe nus irraa muuxannoo hubannoo fudhachaa wajjiniin adeemnee nageenya magaala keenyaa sirriitti tasgabbeessaa diina immoo magaala keenya keessa dhufee galu qaama mootummaatti laanneeti to'annoo jala galchaatti jirra. Badiin as deemaa jiru kun hunduma keenyaaf waan ta'eef nun ciibsu jennee kaanii gara kana dhufne ammas yoomiyyuu taanaan halkaniif guyyaa gara barbaachisaa ta'etti hin deemna asittis dhaabbadhaa jenne hin dhaabbanna achis deemaa tawaagaa deemnee waraanuudhaaf qophiidha. Otoon jirru biyyi keenya hin baddu yoomiyyuu biyya keenyaaf alagaa itti fillaannu jechuudha. Muuxannoo ga'aadhaa fi hubannoo ga'aa fudhannee dhukaasattillee waa garaa garaattillee har'a deemnee juuntaadhaan utuu wal tagataatamaadhaniiti wanti duubatti nu deebisu tokkollee hin jiru. Qormaan biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2013 sababa weerara vaayirasii koronaatiin bara darbe osoo hin kennamin ture guyyaa har'aa ifatti eegalameera. Akka biyyaalessaatti qormaaticha fudhachuudhaaf barattoonni 600 ol galmaa'uu isaanii fi guyyaa har'aa barattootni harka 100 keessaa harka 91 qormaaticha fudhachaa jiraachuu ministeerri barnootaa beeksiseera. Haala jalqabbii qormaatichaas ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa fi kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'ina magaalaa Finfinnee irra naanna'uudhaan daawwataniiru. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti barattoonni 36,000 ol qormaaticha fudhachaa jiraachuu kan himan Aadde Adaanech qormaatichi karaa naga qabeessa ta'een eegaluu fi ulaagaa kan eeggate ta'uusaas dubbataniiru. ጥበቃ እየተደረገ ነው ያለው አስፈላጊውም ፍተሻም የፈተና አሰጣጥ ስነ ስርዓቱ iddoo marattuu eegumsi taasifamaa jira. Naamusa barbaachisu bifa eeggateen qormaatni kun kan kennamaa jiru. Naga qabeessaa fi ulaagaa eegee kennamaa jiraachuu iddoolee daawwanne hundattiyyuu mirkaneeffanneera. Barattoota keenyaa fi carraa gaarii hawwina. ተቀመጠው ስታንዳርድ መሰረት እየተሰጠ እንደሆነ ማረጋገጥ እወዳለሁኝ። ለተማሪዎቻችንም መልካም እድል እንዲሆንላቸው እመኛለሁ። Akka guutuu biyyaattis qormaanni kutaa 12ffaa kun karaa naga qabeessa ta'een kennamaa jiraachuusaa ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa ibsaniiru. ፈተናው በጥሩ ሁኔታ እየተካሄደ ነው። ይሄ አንድ የሚያሳየው ነገር ይሄ አገር ምን አይነት ጠንካራ አገር እንደሆነ ነው። በእንዲህ አይነት ግጭት ውስጥ ሌላ ስራ ይቆማል ማለት አይደለም። qormaatichi haala gaariin adeemaa jira. Kuni kan nutti agarsiisu biyyi kun hangam mara cimaa akka ta'edha. Walitti bu'iinsa keessa hojiileen idilee dhaabachuu hin qaban.
barattootni qormaata isaanii fudhachuu qabu. Hojiileen idilee biroos itti fufuu qabu. Kanaafis dhugumatti nutti gammanneerra. Qormaatichi karaa nagaan eegalameera. Karaa nagaanis guyyaa 4 booda ni xumurama jennee yaadna. Adeemsa jiru irratti ibsaa ni kennina. barattoota keenya naannolee maratti argamaniif carraa gaariin hawaaf ለተማሪዎቻችን መልካም በሁሉም ክልል ላሉ ተማሪዎቻችን መልካም እድል እንመኛለን። barattoota qormaaticha fudhachuudhaaf galmaanii sababa rakkoo nageenyaatiin qormaaticha osoo hin fudhatin hafaniif haalli mijataan akkuma uumameen yeroo baatii tokko hin guunne keessatti qormaaticha akka kennamuuf murtaa'uusaas Profeesar Biraanuun ibsaniiru. Waajjirri barnoota godina Horroo Guduruu Wallaggaa qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara kana karaa nagaa qabuu fi karaa tasgabbii qabuun eegalamuu isaa ifoomse. Barattoonnis qormaaticha fudhachuudhaaf qophii gaarii taasisaa turuu fi ammas qormaaticha haala nagaa qabeessa ta'een eegaluu isaanii ibsanii gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Horroo Guduruu Wallaggaatti Mangistuu Akkumaatu qindeesse. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa kan bara 2013 irraa bara kanatti darbee karaa nagaatiin kennamuu eegaluu isaa waajjirri barnoota godina Horroo Guduruu Wallaggaa beekse. Barattoonni qormaaticha qoramanis jalqaba irraa eegalanii kan itti qophaa'an ta'uu himuun yeroo ammaattis rakkoo nageenyaa tokko malee nagaan eegaluu isaanii dubbatu. Abdii Giddisaan jedhama. Ani fagooticha Bishee Garbaa Secondary School. Qophiin qormaataaf ture baay'ee gaarii ture. Yeroo gaarii nu laatan yeroo isatti qophoone kun irratti argamne. Haalli nageenyaas gaarii. Qophiin haala gaariitiin qophaa'arre yaadduuf sodaa tokko malee ammas qophaa'u. Yeroo nu laataniiru isaanis haala akkamitti akka qo'achuu dandeenyu. Qindeessaan mana barumsa sadarkaa lammaffaa Shaambuu barsiisaa Chirnet Jamaal qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa kun nagaan akka xumuramuu fi qophiin barbaachisu taasisaa kan turan ta'uu himaniiru. 2013 isa kennamu ture sababoota adda addaatiin gara 2014tti ce'ee kana amma kennaa jirra. Kenniinsa qormaata kanaatiif bara 2013 keessa sagantaan barnoota bilchinaa bahee barsiisonni bifa adda addaatiin gaafilee adda addaa barattoota shaakilsiisaa turaniiru. Manni barumsaas barattoota haala mijeessaa uumuudhaaf kitaabolee wabii garaagaraa mallaqa guddaadhaan binnees mana dubbisaa keenyee barattoonnis dubbisaa kan turan ta'uusaati. Qormaatichas karaa nagaa fi tasgabbii qabuun manneen barnootaa godinichaa keessatti argamanii fi kennamuu eegaluu isaa itti gaafataman waajjira barnootaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Daanyaa Saffaa himaniiru. Yeroo ammaattis barattoota 15,133 ta'anii fi qormaatichi kennamaa jiras jedhan. Bara kana barattooti qormaata kana fudhatan akka waliigalaatti barattooti idileen 12,309 barattooti piraayiveetiin yookaan immoo warri dhuunfaa immoo barattoota 2,824 akka waliigalaatti qormaata kanaatiif kan qophaa'anii jiran akka godina Horroo Guduruu Wallaggaatti barattoota 15,133 dha jechuudha. Qormaata kanas egaan galma geessuudhaaf raawwachiistoti qormaataa qaamoleen adda addaadha irratti hirmaatanii jiru. Akka waliigalaatti qormaati ejensii qormaata biyyoolessaa irraatii fe'amee buufata hundayyuu karaa nagaa ta'eetiin gahee qormaata barattoota yeroo ammaa kana qormaata jalqabaa seenanii jiru jechuudha. Barattoonni qormaata biyyoolessaa fudhatanis hanga afuriin qormaataa isaanii deebi'utti obsaa fi tasgabbiidhaan akka eeggatanis dhaamaniiru. Hongee godina Boranaatti uumameen hanga ammaatti lammiilee 200,000 fi 85,000 oliif deeggarsa taasifamuusaa waajjirri sodaa balaa fi kaafamtoota misoomaa godinichaa beeksise. Miidhaan ga'e hamaa ta'uu isaatiin ammas tumsi mootummaa fi dhaabbilee miti mootummaa daran barbaachisaa ta'uun isaas ibsameera. Muzayyid Maammaa godina Boranaarraa gabaasni nuuf erga akka taanutti dhiyaata. Jireenya isaanii horsiisa loonii irratti kan hundaa'e horsiisee bultoonni godina Booranaa hongee mudateen loowwan isaanii dhabuu isaaniitiin rakkoof saaxilamanii jiru. Horsiisee bultoota aanaalee godinichaa hongeen miidhamanii keessaa jiraattonni aanaa Dubuluq isaan tokko. Amma nu waan waaqi beeke malee waan mootummaan beeke malee waan ofii ba'an hin qabne waan ofii ta'an hin qabne bakka waan ofii ta'an hin qabnetti nam sagalee loonaalee argan sagaleen sulleeni wani bitan hin bitamtu wa bitatan hin argatani shokkaar hin bitatani baadallan bitatani waan tokko cubama waan tokko sayitiin bitatani bita dhaba wani na fudhatanilleeni xaaqilaala waan duri sooratani liqee gulaftu xaaqilaala sullee cuf liqee gulaftu namu fi manta taa'u waan tokko cuba kammaatti harka qabani firee tokko cuba harka qabani qibin qabani. Wanni miindhaan qabne hin jirtu
nama jira saa jira malee wanni sun cufti muraasa. Isi waaqii roobu. Boranni karaa rooban jira. Boranni bon gargaarsaan jira. Wanni gargaara waaqa. Waan mangiftu. Waan qabnu waan qabnu. Boni guddoo isaa miidhe. Nami yaa miidhe. Gargaarsi muraasa tokko argan. Guddoo godaanuu jira malee. Ulaatti ba'uu waaqa beeka. Bultii ta'een bullee kaane malee. Yoo tan gargaarsi xiqqaa tokko arganne mardi xiqqaa tokko arganne sagalee xiqqoo tokko arganne. Lubbuun jirra malee. Boni oowwaa waan qabnu hin qabnu. Sababa hongee kanaatiin namnis beelaaf saaxilamaa jira kan jedhan bulchaa itti aanaan aanaa Dubuluq Jiloo Garboolee keessattuu daa'immanii fi maanguddoonni deeggarsa tattamaa kan barbaadan ta'uu himanii jiru. Nami beela'ee jira. Sababa kanirraa ka'ee nami hanqinni nyaata keesseen hanqinni nyaata cimaa keesseen jira. Qaamni nama furfuruun iddoo tokko tokkotti kan mul'atu jaarrota biratti keessumattuu jaarrota biratti wanni akkana kan mul'atanii jira. Agammaatti ragaa qabnuun daa'imman gara 56 warra hanqinni nyaata cimaa qaban jedhanii hordofamanii nyaati bira qabuu jiru. Jaarrota gara 453 calalla keessa jaarroti 196 warra hanqinni nyaata cimaa qaban jennee deeggarsa tattamaa kennaa fi hordofaa jiranii. Akkaana kennaatti kan fakkaata deeggarsi gama mootummaatiin nyaati namaatiif dhuufi jira. Nyaati namaatiif illee deeggarsi dhuufi jira. Haa ta'uutii albona kanaaf jedhamee mootummaan nama 16,410 calaladhaan nuun jedhee midhaan emerjensii raabsaa jira. Gandoota cufa waliin ga'een. Persentii qabnuun persentiin 77 nu dhaqqabee jira. Uummata raabsinee jirra. Haa ta'u malee gandooti ammallee waliin dhaqqabin midhaan kun dhaqqabuu qabani. Hin jiranii. Waan kana kaanii ala fudhatanii manifiitti fudhatan waan hin ta'iniif deeggarsi nama waan dafee nama irraa dhumataati. Hongee mudateen namoota rakkoof saaxilamaniif mootummaan deeggarsa dhiyeessaa jira kan jedhan hoogganaan waajjira sodaa balaa fi kaafamtoota misoomaa godina Booranaa Guyyoo Carfii ammas haalli hongee kanaa yaaddessaa ta'uu isaatiin tumsi qaamolee hundaa barbaachisaadha jedhanii jiru. Agammaa kagam mootummaatii fi miti mootummaaleen uummata keenyaalleen taasifam kan waliigala kintaala 43 ol uummata 285 olitti deeggarsi kan bira dhaqqabee jechuudha. Kanaaf sunii ol ta'uu hin malaa ka jedhu amma daataa amma dhufuuf maaniif gandoota kanaan duratti deeggarsi barbaadan turretti amma sababa hongeen kun cima deemuuf gara deeggarsaatti gara gargaarsaatti seenuu jira waan ta'eef kanaafuu beneficiariin yookaan immoo fedhiin akka deeggarsi kun uummati daataan uummata guyyaa guyyaan ka dabalu ta'uu isaati. Godina Booranaatti miidhaa hongeen qaqqabeen cinaatti namoonni 100 fi 66 ol ta'an deeggarsa namoomaa itti fufiinsa qabu kan barbaadan ta'uun ibsamee jira. Daawwattoota keenya oduu isaatiif kanaaf qabanne son xumureen dura ijoowwan isaaniin isin yaadachiisuudhaan gara golabaatti